Obboloota koo Kiristoos ilma Waaqa jiraata jechuun Kiristoos sadarkaa isaa gabbuusuu hin taane eenyummaa isaa sirrii addunyaatti maal gochuudha? Labsuudha. Waaqni jiraataan Abbaadha. Ilmi Waaqa jiraataa inni Kiristoos Yesuusidha. Kun dubbii si dhiifnee gara eenyuu deemna nama jechisiisudha. Si dhiifnee gara eenyuu deemna namoonni jedhan ati ilma Waaqa jiraata akka taate beenneerra mirkaneeffanneerra namoota jedhanidha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 kutaa 3ffaa itti fufna jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 kutaa 3ffaa itti fufna. Kaleessa amma lakkoofsa naannoo meeqatti ilaalle ture? Oroliin jiru. Okay. Waaqayyo kan addaas na eebbisu. Aga lakkoofsa 45 ilaalle 44 irraa dubbifne 45 ilaalle 46 irratti hubna jennee dhaabne. Eebbifama. Lakkoofsa 44 irraa yaada akkana jedhu dubbifnee ture. Abbaan inni ana erge yoo isa akkisuudha baate omtuu gara koo dhufu hin danda'u. Isa gara koo dhufu immoo an guyyaa dhumaatti du'a maalan godha? Nan kaasa. Sabjektii gurguddaan as keessa jiraniif tokko Abbaan kan dhufnu garri nu dhandhu kan ni barbaadu gara eenyuti? Gara ilma isaati. Abbaan kan gara isaa akka nu barbaadu gara eenyuti? Gara ilma isaati. Gara ilma isaatiin ammootu eenyuun biradan? Isa biradan Kiristoos immoo maal jedha? An karaa dhuga jireenya anaan yoo ta'e malee nullee gara abbaa dhaquu hin danda'u jedha. Abbaan gara ilma isaa akka nu barbaada. Sababni isaa karaa ilma isaa yoo hin taane namni maal ta'uu hin danda'u? Fayyuu hin danda'u waan ta'eef. Lammaffaa guyyaa dhumaatti immootu du'aa kan nama kaasu eenyuun ilma isaati. Kanaaf namni gara ilma isaa dhaquun sababni karaa gara ilma isaa dhaquun dirqama ta'eef jireenya kan namaa kennu ilma isaa waan ta'eef. Waaqayyo jireenya kan namaa kennu eenyuun karaa eenyuuti? Karaa ilma isaati. Ergaa Yohaannis 1 boqonnaa 5:11 irraa maal jedha? Waaqayyo jireenya barbaadaa nuu kenne jireenyi kun illee eessatti argama jedha? Ilma isaa keessatti argama jedha. Ilma isaa keessatti argama jedha. Kanaaf gara ilma isaa akka wanti inni barbaaduuf jechuudha. Tole. Lakkoofsa 45 irraa macaafa raajotaa keessatti hundumti isaanii warra Waaqayyo isaan barsiise in ta'u jedhamee caafameera. Abbaa koo irraa kan dhaga'ee fi kan bare hundinuu immoo gara koo maal godha jedheen? Gara koo in dhufa. Abbaa koo irraa kan dhaga'ee fi kan bare hundinuu gara koo in dhufa jedheen. Abbaan kan nu barsiisu akka nu hubannu godhuun hafuureen nutiin hafuura ilma isaatiin. Hafuura ilma isaa Yesuus Kiristoos jechuudha. Kana jechuun yaada ilma isaa jechuudha. Kaayyoo ilma isaa, sammuu ilma isaa akkas akka qabaannu barbaadeetiin jedha. Kun waan dhalachuu gooftaa Kiristoos irraa jalqabe doon taane uduma Kiristoos hin dhalatin dhalli biyyi lafaa akka hafuura ilma isaatiin geggeeffamaa turte. Kana tokkoffaa Phexros boqonnaa 1 lakkoofsa 11 irraa argachuu hin dandeenya jechuudha. Hafuura Kiristoos inni isaan keessa ture gara namattamiitti akka isaan agarsiisaa ture hin qoratanii jedha. Kanaaf abbaan koo sababni isaa iddoo biraatti maal jennee dubbifnee turre? Abbaa malee ilma ka beeku hin jiru, ilma malee warra ilmitti mul'isuu barbaadu malee abbaa ka beeku hin jiru jenneera jechuudha. Kanaaf abbaa koo irraa kan dhaga'ee fi kan bare hundinuu immoo gara koo in dhufaa jedha. Baay'ee gaarii. Kanaanis namni tokkollee abbaa argeera jechuu koo miti. Isa Waaqayyo biraa dhufe sana duwwaatu abbaa maal godhe jedheen? Abbaa arge malee. Eenyuun inni Waaqayyoon biraa dhufe tokkochi inni abbaa arge? Isuma Kiristoos Yesuus. Wangeela Yohaannis 1:18 irraa maal jennee barree? Namni takkaa Waaqayyoon maal hin goone? Hin argine. Isa abbaa bukkee ture ilma isaatti waa'ee isaa hiikee maal godhe jedha? Beeksise jedha. Wangeela Yohaannis 1:18 yeroo ilaalaa turre omtuu takkaa Waaqayyoon hin argine. Ilma tokkocha isa abbaa bukkee turetu sanatu waa'ee isaa hiikee maal godhe jedha? Beeksise malee jedha. Boqonnaa 5:37 yeroo ilaallu inni ana arge abbaanis immoo ofii isaatii inni na erge. Inni ana erge abbaanis ofii isaatii anaaf dhugaa ba'eera. Isin utuu inni dubbatu sagalee isaa takka maal hin goone? Hin dhageenye. Bifa isaas argitanii hin beektanii jedhaan. Kanaaf waa'ee ilmaa hiikee kan nu barsiise eenyudha? Abbaadha jechuudha. Yeah. Okay. Sorry. Tole kanaafi namni gara ilma isaa gara Yesuus Kiristoos dhufuudhaaf eenyu dhaga'uu qaba? Abbaa dhaga'uu qaba. Okay. Abbaa dhaga'uu qaba.
gara ilma isaa dhaquudhaaf abbaa dhaga'uu qaba. Gara abbaa dhaquudhaaf immoo eenyuun dhaga'uu qaba? Gara abbaa dhaquudhaaf eenyuun dhaga'uu qaba? Kiristoos Yesuusin dhaga'uu qaba jechuudha. Dhaga'uu qaba. Kanaaf amma cheeniin kun kan aniif abbaan tokko gaafa jedhu akkuman boqonnaa 10 biraa yoo baane badhinaa hin laallaa. Ammaaf yaaduma kana qabannee danda'a. Boqonnaa yeroo ka gara fuulduraa jiru yeroo biraan ba'u laala ka bira darbine ammoo kooteshiin isaa fudhataa deemnee siin jedhe. Baay'ee namatti tola. Kanaanis namni tokkollee abbaa argeera jechuu koo miti. Isa Waaqayyo biraa dhufe sana duwwaatu abbaa arge malee. 47 dhuguma dhugumaan isinitti himaa. Namni amanu jireenya bara baraa qaba jedheen. Namni maal godhu? Namni amanu jireenya bara baraa qaba. Namni eenyutti amanu? Namni isa Kiristoos jedhe dhaga'ee abbaatti amanu, isa abbaan jedhe dhaga'ee ilma isaatti maal godhu? Amanu. 40 irraa maal jennee dubbinee ture? 40 irraa lakkoofsa 40 gubbaatti ol deebine. Abbaan koo namni ana ilma isaa argu ka anatti amanu hundinuu jireenya bara baraa akka qabaatu fedha jedhe. Namni anatti amanu. Kanaaf lakkoofsa 47 irratti dhuguma dhugumaan isinitti himaa namni amanu jireenya bara baraa maal godha? Qaba jedheen. Eenyutti amanu ka jedhu immoo adda baafnee gaafa laalle Kiristoos anattis amanaa abbaa koottis maal godhaa jedhe? Amanaa jedheetiin jedhe. Kanaaf waa'ee amantii macaafni qulqulluun akkasin lafa nuu kaa'a. Eenyutti akka amanuu qabna? Abbaan akka ilma isaatti amanu barbaada. Kiristoos immoo namni ana dhageeffatee anatti amanu duun taane abbaa isa ergetti maal gochuu isaati jedhe? Amanuu isaati jedhe. Kiristoos abbatti akka amanu barbaada. Abbaan ilmatti amannee karaa ilma isaa gara isaa akka dhufnu barbaadeetiin jedhe jechuudha. Baay'ee gaariidha. Akkamitti dubbii wal keessa kiliir ta'eetiin jedhe akka arginu argina. Lakkoofsa 48. Ana buddeenni maali jedheen? Buddeenni jireenyaa. Dubbiin cimtuun addana jirti amma. Kaleessa dheengadda namoonni Kiristoosin duukaa kan isaan bu'aa turaniif waan nyaatanii garaa maal godhaniif? Quufaniif ture. Waan quufaniif ture. Waan barbaada argataniif ture. Adda garuu dubbiin kakaleessaatii miti. Adda dubbiin dubbii foon Kiristoosin nyaachuuti dhiiga isaa dhuguuti. Amma nama kana booda cime qofatu fuuldura deema. Asirratti Kiristoos nama tokkollee sosobuuf hin yaallee. Nama tokko duuka butoota illee sosobuuf hin yaallee. Lakkaatee kanaaf kana jedhee ibsan kennineef. 49 irraa abaabeliin keessan lafa onaatti nyaata mannaa jedhamu nyaatan. Haa ta'uyyuu malee maal godhan jedha obbolo tokko? Ni du'an. Hin du'an. Nyaata mannaa jedhamu nyaatan garuu hin du'an. Buddeenni waaqarraa gadi bu'u garuu akkas miti. Namni isa nyaatu maal hin godhu? Hin du'u. Namni isa nyaatu hin du'u. Sababni isaa jireenya waan ta'eef. Kiristoos maal jedhe obbolo tokko? Dubbiin ani isinitti dubbadhu jireenyas maalidha jedheen? Hafuuras. Kanaaf amma buddeenni dhugaa waaqarraa gadi dhufe Kiristoos Yesuus yoo ta'u nuuf isaa caccabsinee dhiiga isaa dhangalaafnee nyaanna duun taane dubbii isaa nyaanna hafuura isaa nyaanna jechuudha. Dubbii isaa keessa kenna barreessina hafuurri isaa hafuura kenna wajjin maal godha jechuudha? Walii gala jechuudha. Hafuura isaa fudhanna dubbii isaa nyaanna jechuudha. Dubbiin isaa buddeena. Hafuurri isaa hoo? Wangeela Yohaannis boqonnaa 7 bira dhaqnee yoo baane badhinaa hin laallaa akka madda bishaan burqaa jireenyaa jedhee kaayetiin jedha hafuura jechuudha. Kanaaf kan dhugnu hafuura isaati kan nyaannu dubbii isaati jechuudha. Dubbiin cimaan Kiristoos jedha. Na dhageeffadhaadha amma ka jedhaaronni. Foon koo nyaattu gaafa jedhu namoonni foon wal nyaatanii akka jechuun abaabiliin keessan mannaa nyaatanii hin du'anii jedha. Garuu buddeena isa waaqarraa gadi bu'u garuu akkas miti. Namni isa nyaatu maal hin ta'u? Hin du'u. Lakkoofsa 51. An buddeenicha jiraataa isa waaqarraa maal godheedha? Gadi bu'eedha. An buddeena isa jiraataa waaqarraa gadi bu'eedha. Eenyullee buddeena kanatti yoo nyaate bara baraan in jiraata. Buddeenni an biyya lafaatiif jireenya fiduudhaaf kennus foon kootii isaaniin jedhe. Baay'ee namatti tola. Buddeenni anama biyya lafaatiif kennu maalidha jedheen? Foon kootii. Amma dubbiin kun dubbii cimaadha. Kiristoos dubbii cimaa dubbataa dhufe. Dubbii diqqoo dhaga'uudhaaf maal godhu? Namatti ulfaata. Ibroota boqonnaa 10 lakkoofsa 10 irraa akkana jedha. Akka jaalala Waaqayyoo sanatti dhagni Yesuus Kiristoos yeroo hundumaaf akka ta'utti al tokkocha aarsaa ta'ee dhiyeeffamuudhaan nuyi Waaqayyoof maal gooneerra jedha?
qulqulloofneerra jedha. Al tokkocha dhiigni Kiristoosii maal waan ta'eef waan dhangala'eef nuti Kiristoosii maal taaneerra qulqulloofneerra jedha. Amma kanaafi Kiristoos foon kootii nyaanni sun isaan hin jedhe. Kanarratti Yihuudoonni namichi kun attamitti foon isaa akka nyaannuuf nuuf kennuu danda'a jedhanii waliin morkatan. Amma dubbiin jalqabe jechuudha. Kaleessa qaraa quufaniiranii ada dubbiin akka kaleessaatii miti jedhama haaraan. Yesuus immoo dhugumaan isiniin jedhaa isin foon ilma namaa yoo nyaachuu dhabaattan dhiiga isaas yoo dhuguu dhabaattan jireenya of keessa maaliin gootan jedheen hin qabdan. Ilma namaa sirra kan jedhame eenyudha? Kiristoos Yesuusidha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Eenyullee foon koo kan nyaatu dhiiga koos kan dhugu jireenya bara baraa qaba. An guyyaa isa dhumaatti du'aasa maal godha? Obboloota koo hafuurri nuti fudhannu hafuura Kiristoos yoo hin taane jireenya bara baraa hin qabnu. Dubbiin nuti dhageenyu dubbii Yesuus Kiristoos yoo hin taane jireenya bara baraa hin qabnu. Kiristoos jala muree dubbateera. Hafuurri nuti fudhannu hafuura qaama biraa qabuudha. Hafuura Kiristoosiin ala qaama biraa ta'eedha jennee kan yaadnu taanaan jireenya bara baraa maal hin goonu? Hin qabnu jala murree beekuu qabna kana. Hin qabnu jireenyaan ala jirra jechuudha. Jireenya keessa nuti jiraachuu kan dandeenyu dubbii Yesuus Kiristoosii foonsaa kan ta'e hafuura qulqulluu hafuura Yesuus Kiristoosii kan ta'e fudhachuu danda'u qabna. Sababni isaa foon keenya kan uffate eenyummaa keenya kan fakkaate nu keessa jiraachuu kan danda'u karaa hafuura isaa Kiristoos Yesuus qofaadha jechuudha. Eenyullee foon koo kan nyaatu dhiiga koo kan dhugu. Okay. Foon isaa maalidha? Dhiigni isaa maalidha? Kan jedhu adda baafnee beekuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Dhiigni isaa maalidha? Foon isaa hoo maalidha? Kana kan dhugu jireenya bara baraa qaba. Anis guyyaa isa dhumaatti du'aasa maal godha? Nan kaasa. 55. Foon koo dhuguma nyaata. Dhiigni koos dhuguma maalidha jedheen? Dhugaatiidha. Kiristoos maal jedhe? Namni dheebote gara koottaa dhufu maal haa godhu? Haa dhugu. Yaa'aan bishaan jiraataa garaasaa keessaa maal godha? Burqa. Wangeela Yohaannis boqonnaa 7 yeroo itti biraan baanu kootashiin kanneen duuba deebinee ilaalla. Ammaaf garuu akkuma yaadaatti isinii kaasa. Boqonnaa 7 lakkoofsa 37 amma 39 yeroo dubbiftanii 39 irratti 38 irraa maal jedhaa? Akkuma macaan qulqulluun jedhu namni dhufee narraa dhuge yaa'aan bishaan jiraataa garaasaa keessaa maal godha jedha? Burqa jedha. Kana waa'ee hafuura qulqulluu dubbatee jedha. 39 irratti. Kana waa'ee maalii dubbatee jedha 39 irratti? Waa'ee hafuura qulqulluu dubbatee jedha. Kanaaf namni hafuura Kiristoos hin fudhanne namni dubbii isaa dubbii Yesuus Kiristoos hin nyaanne jireenya bara baraan qabu. Kiristoos maal jedha Wangeela Yohaannis boqonnaa 63 biraan baana. Kana yaadannaa qabadha. Hiikaa waan kana asuma keessa arganna waan ta'eef 55 kana yaadannaa qabadha. Foon koo dhuguma nyaata dhiigni koos dhuguma dhugaatiidha. Lakkoofsa 54 irratti eenyullee foon koo kan nyaatu dhiiga koos kan dhugu jireenya bara baraa qaba. An guyyaa isa dhumaatti du'aasa maal godha? Nan kaasa. 56. Foon koo kan nyaatu dhiiga koos kan dhugu ana keessa jiraata anis isa keessa jiraata. Kanaaf amma Kiristoos nu keessa kan jiraatu nu Kiristoos keessa kan jiraannu yoo dubbii isaa nyaannedha yoo hafuura isaa fudhanne qofadha. Yoo kana hin taane Kiristoos nu keessa hin jiru Kiristoos wajjin firummaa hin qabnu jechuudha. Doktoroonni waa'ee hafuura qulqulluu addunyaarra barsiifamu kallattii kanaan laayinii ofiin eeggatu taanaan obboloota koo oduu jireenya hin qabaatiin deddeebi'aarra jechuudha. Tajaajila nuti tajaajilu keessatti angoo kumaa isin hin beeku jedhu dubbiin itti aana. Sababii keetiin maqaa keetiin kanan goone hin tajaajille hin faarsine hin kadhanne seexana hin baafne hin lallabne ka jedhu samii irratti iddoon qabu. Yoo Kiristoos nu keessa hin jiraan yoo nu keessa hin jiraan inni nu keessa jiraachuudhaaf dubbiin isaa nu keessa jiraachuu qaba. Hafuurri isaa nu keessa jiraachuu qaba. Hafuurri keenya hafuura isaa wajjin maal gochuu qaba? Walii galuu qaba. Kana jechuun dubbiin isaa keessa keenya barraa'uu qaba jechuudha. Foon dhiiga ka jedhame kun kallattiidhaan jireenya maaltu kenna ka jedhu. Maal jennee turre asirratti? Namni foon koo nyaatu namni dhiiga koo dhuge maal qaba jenneera? Jireenya bara baraa qaba ka jedhu dubbifne irraa gassedhee kan ammoo hiikatti arganne jechuudha. Baay'ee namatti tola. Tole lakkoofsa 57. Abbaan inni jiraataan akkana erge tana yaadannaa qabadhaa. Abbaan inni jiraataan akkana erge ani immoo sababii abbaatiif akkuma jiraadhu namni foon koo nyaatu immoo sababii kootiif maal godha? Jiraata. Wangeela Yohaannis boqonnaa 5:26 waan tokko dubbifnee turre. Boqonnaa 5:26.
gara booddeetti deebi'aa fudhachuu dandeenya. Yookiin 26 akkana jedha. Abbaan ofuma isaatii burqaa jireenyaa akka ta'e akkuma kanatti ilmi isaas burqaa jireenyaa akka ta'uuf maal godheeraaf jedha. Kenneeraaf. Kanaaf abbaan burqaa hundumaa yeroo ta'u Kiristoos ammoo burqaa waan hundumaa abbaarraa maal godhe jechuudha. Fudhate. Abbaarraa fudhate. Abbaarraa yeroo fudhatu burqaa ta'eeti Kiristoos illee namoota biraatiin maal ta'a? Burqaa ta'a jechuudha. Burqaa ta'a. Kiristoos burqaa jireenyaa. Kanaaf Kiristoos maal jedhaa? Akkuman sababii abbaatiif jiraadhu inni foon koo nyaatu sababii kootiif maal godha jedha? Sababii kootiif jiraata jedha. Kana jechuun inni Kiristoos abbaa isaa irratti hundaa'eeti karaa abbaa isaatiin Kiristoos ammoo nuuf maal kenna? Nuuf madda kenna karaa isaa jiraan. Isaan yoo ta'e malee jireenya hin qabnu jechuudha. Dhalli namaa Kiristoositti hirkachuu danda'u qaba jechuudha. Namni foon koo nyaatu immoo sababii kootiif jiraata. Maalidha foon koo? Foon isaa kan nu jiraachisu kun maalidha? Wanti nu jiraachisu maalidha ka jedhu yaadumannaa qabataa deema. Asuma keessaa hiiga itti kennina waan ta'eef. 58. Isa kana buddeenni inni waaqa irraa gadi bu'e. Akka isa abaabeliin keessan nyaatanii booddee immoo du'an miti. Buddeena kana kan nyaatu bara baraan maal godha? In jiraata. Bara baraan in jiraata. Buddeena kana kan nyaatu. Yesuus Qifirnaahomitti yeroo barsiise mana sagadaa keessatti kana hunduma maal godhe? Dubbate. Amma dubbii jireenyaa kun maal akka ta'e nu ibsaa dhufa jechuudha. 60 Battoota isaa keessaa baay'een kana dhaga'anii kunoo jecha jabaadhaa eenyutu isa dhageeffachuu danda'a jedhan. Gubbaarratti Yihuudoonni baay'ee wal mormanii jenneera. Namni kaleessa dheengadda markaba yaabbatee kallattii Kiristoos isaan dhiisee deemnaan isa duukaa bu'an. Waan garaa quufaniif, waan barbaadan, waan argataniif kana godhan har'a garuu dubbiin akka kaleessaa ta'uu dide. Dubbiin akka kaleessaa maal ta'uu dide? Laafuu dide. Dubbiin akka kaleessaa laafuu dide. In jabaate foon koo nyaadhaa dhiiga koo dhugaatti jijjiirame dubbiin. Amma hundinuu isa dhiisanii deeman bartoonni isaallee kana eenyutu hubachuu danda'a jedhan. Yeroo baay'een dubbadha. Macaafa qulqulluu keessaa dubbiin baay'ee cimaadha ulfaataadha jedhame namoonni yeroo baay'ee kan jedhan maalidha? Mul'ata? Namoonni baay'een kan jedhan maalidha? Daani'el. Garuu dubbiin baay'ee ulfaataa maalidha macaafa qulqulluu keessatti? Kunoo baay'ee ulfaataadha kan jedhame. Foon isaa nyaachuudha. Dhiiga isaa dhuguudha. Karaa biraatiin Kiristoos nu keessa ta'uudha. Nu Kiristoosin keessa maal gochuudha? Ta'uudha. Dubbiin cimaan kanadha. Yoo kun dhugaa ta'e mul'anni mul'ata eenyuti? Mul'ata Yesuus Kiristoosiiti. Macaafni mul'ata maal jedha? Revelation of Jesus Christ. Kun mul'ata eenyuti jedha mul'anni boqonnaan tokko lakkoofsa tokko. Kun mul'ata Yesuus Kiristoosiiti jedha. Exactly. Kun mul'ata Yesuus Kiristoos. Isa inni abbaa irraa argatedha. Ergama ofii ergee Yohaannisitti kan inni beeksedha. Kun mul'ata Yesuusiiti jechuudha. Kanaaf yoo Kiristoosin of keessaa qabaanne macaafni mul'ata ifaadha moo ifaa miti? Ifaadha. Yoo Kiristoos nu keessa jiraate. Garuu Kiristoos nu keessa hin jiru taanaan wanti hundinuu maalidha obboloota koo? Ulfaataadha. Namni waan tokko yoo hubachuu hin danda'u. Kanaaf namoonni mul'anni baay'ee ulfaataadha jedhanii waa'ee mul'ataa tuquu didan namoota Kiristoosin of keessaa hin qabnedha jechuudha. Kanaaf afaan kiliir goonee dubbanna. Eenyummaan Kiristoosii kiliir ta'ee gaafa nu gale mul'anni baay'ee bareeda. Isaaf abbaa isaa gidduu jiru hidhannaa jiru kiliir illee hubanne achiin gara kaan wantoonni hundinuu laayina nama kana qabatee deema jechuudha. Kanaaf kunoo jecha jabaadhaa eenyutu isa dhageeffachuu danda'a jedha. Yesuus immoo bartoota isaatiin Yesuus immoo bartoonni isaa kanarratti guungumuu isaanii beekee kun isin in gufachiisaa jedheen. Kun maal isin godhaa jedheen? Isin gufachiisaa jedheen. Namoonni baay'een gufataniiru. Kun isin in gufachiisaa jedheen. Ilmi namaa kun gara iddoo dur tureetti utuu ol ba'uu yoo argitanoo attamree jedheen. Amma dubbii foon koo nyaattu dhiiga koo dhugdu isiniin jedheen gufataa jirtan taanaan anamma gara abbaa kootti gara sana ergeetti gara iddoo dur tureetti gara iddoo eessa ture dur eessa ture jechuudha Kiristoos. Dur abbaa isaa bira ture jechuudha. Samii ture jechuudha. Ilmi namaa kun gara iddoo dur tureetti utuu ol ba'uu yoo argitanoo attamree jedheen. Iddoo dur tureetti baay'ee namatti tola. Gara iddoo dur tureetti. Hafuurri jiraachisaa foon homaa dhimma hin baasuu dubbiin ani si dubbadhe kun hafuura jireenya sii jedheen.
Gubbaarratti maal jedhee ture? Namni ana foon koo nyaatu jireenya bara baraa qaba. Kanaaf jireenyi isaan nyaatan maal kiyya jedhaare jechuudha. Dubbii kiyya jedhaare jechuudha. Kabiraahoo hafuura kan jedhamellee maal jechuudha? Dubbii isaati jechuudha. Kanaaf dubbiin isin dubbatu kun jireenyas hafuuras. Kana biraatiin dubbiin isin dubbatu kun buddeenas dhugaatiin isin dhuddanis isa kanadha. Hafuurri anarraa dhuddan jedhaare jechuudha. Waaw! Argitanii gubbaarraa inni dubbataa ture hundumayyuu dhufee asitti maal godhe jechuudha? Hiike jechuudha. Yaadni Kiristoos keessa ture isin keessas maal haa godhu jedhama jaallu qulqulluun? Haa jiraatu. Yaadni Kiristoos keessa ture kun isin keessas haa jiraatu jedheetiin jedhe jechuudha. Kanaaf kun dubbii isaati. Hafuura isaati. Kiristoos immoo walitti qabee dubbiin isin dubbatu jireenyas hafuurasii jedha jechuudha. Kanaaf inni foon dhiiga jedhamaa dhufaa ture isa Kiristoosii akka ta'eetiin jedhe hafuura isaa dubbii isaa akka ta'e argina jechuudha. 64. Garuu isin keessaa kan hin amanne jiru jedhe. Isin keessaa kan hin amanne jiru jedhe. Yesuus jalqabee eenyufaa akka hin amanne eenyus akka dabarsee isa kennuuf jiru maal godheera? Beekeera. Sababni isaa turtii isaa wajjin turetti hafuurri isaa hafuura Waaqayyoo wajjin walii galee waan ta'u hundumaa keelleerelee adda baasee beekeera. Baay'ee namatti tola. Yesuus kanaafan abbaa biraa yoo kennamuufi dhabaate homtuu gara koo dhufuu hin danda'u jedha isaanii dubbate. Gubbaa irratti lakkoofsa 44 irratti Yihuudootaaf jedheen. Asirratti 65 irratti duuka buutotaan jedheen. Iddoo hundumattuu abbaa koo irraa yoo kennamuufi dhabaate homtuu gara koo maal gochuu hin danda'u? Dhufuu hin danda'u. Kanaaf abbaan gara ilma isaatti nu ergaa, ilmi gara abbaa isaatti nu ergaa, obboloota koo keessummaa gidduu kana galchinee akka hin rakkanne Waaqayyo nu haa gargaaru. Lakkoofsa 66. Yeroo sanaa jalqabanii bartoonni isaa keessaa yeroo sanaa jalqabanii bartoota isaa keessaa baay'een gara booddee deebi'an. Ergasii isa wajjin maal hin goone jedha? Ergasii isa wajjin hin adeemu. Dubbichi dubbii gargar bittinneessu ta'e jechuudha. Yeroo tokko lallabni kun namatti ulfaataa, lallaba akkanaa dubbachuun gaarii miti, namni itti gufataa jedhu. Namni akka Kiristoosii, lallabaan akka Kiristoosii lallaba nama gufachiisu lallabe hin jiru. Keessumaanuu ibsumayyuu isaanii kennuudhaaf ittiin dhiphan. Lakki barkana wanti jechuu barbaadeef kanaaf kana jechuu barbaade hin jenneen. Hawwa baraa irratti to the point akkanuma jedha word to word lallabaan akka Kiristoos nama bittinneesse hin jiru jedha. Nama baay'ee walitti qabeera, baay'ee maal godheera? Bittinneesseera. Facaaseera. Yeroo sana jalqabanii bartoota isaa keessaa baay'een gara booddeetti deebi'anii ergasii isa wajjin maal hin goone? Hin adeemne. Amma dubbii jabaa ta'an caalaa ulfaatu lakkoofsa 67 irratti hubname. Yesuus yemmus warra 12 isin immoo adeemuu barbaadduyyuu jedhee gaafate. Lakkana wajjin hin turaan dogongorinaa kana jechuu ka barbaadeef kanaafi akka kanaan dura yeroo inni fakkeenyaan dubbataa ture dhaqanii maaliif kana jette jedhanii fakkeenya isaanitti himaa ture hin hiikee fedhe asitti. Hin himneef dubbii muramaatti dubbate isinillee maal gochuu barbaaddu? Deemuu barbaaddu jedheen. Yoo deemuu barbaaddan maal godhaadha dubbiin? Deemaa. Dubbiin kana booddee ushururuun wal sossobuun hin jiru dubbiin gara dhumaatti dhufaaraadha. Simoon Phexros deebisee si dhiifnee eenyu bira dhaqnaree goofta dubbii jireenya bara baraa namaa barsiisu situ qaba'oo. Dubbiin gubbaa irratti jireenya bara baraa qaba foon koo nyaata dhiiga koo dhugda ka jedhaaru dubbii kan keetii. Dubbiin waa'ee kana nama barsiisu bira jira. Si dhiifnee gara eenyuu deemnaa jedheen. Amma adeemsa Kiristoosii wajjin deeman keessatti si dhiifnee gara eenyu deemna namoota jedhanii murteeffatan duwwaatu isa duukaa deemuu danda'a. Namootuma akkas jedhanirrayyuu qoromsi guddaan itti dhufuu danda'a akkuma Phexrosiin dhufee raasa'e jechuudha. Kiristoosiin duukaa deemuudhaaf wanti guddaan nu beekuu qabnu maalidha obboloota? Lakkoofsa 69. Si dhiifnee gara eenyu deemna erga jedhee ka'een booddee maal jedhan? Duuka buutonni hundi walii galanii maal jedhan? Nuyi isa tokkocha qulqulluu Waaqayyoo akka taate maal gooneerra? Amanneerra beekneerra si jedhanii.
Nuyi isa qulqullu tokkocha. Amaariffaa yoo dubbiftan akkana jedha kan. Lakkoofsa 69 kana irratti. Ingiliffaaf Amaariffaa illee isin dubbisa. 69 irra akka jiru. Dubbi baay'ee murteessa. And we believe and they are sure that amanneerra mirkaneeffanneerra you are Christ ati Kristos the son of the living God. Ati ilma eenyuti? Waaqa jiraata. Ilma waaqa jiraataati ati kana barreerra mirkaneeffanneerra jedhanii. Namoonni Kiristoosis dhiifnee gara eenyuu deemna jechuu danda'an namoota inni ilma waaqa jiraataa akka ta'e adda baasanii baran duwwaa. Obbola tokko Kiristoos hin ifeen inni. Duuka butoota eenyunaan jettu jedheen gaafanne duuka butoota wangeela Yohaannis boqonnaa 16 irratti Maatewos 16 irratti. Phexros maal jedhee deebiseef? Ati qulqulluu ilma waaqa jiraataati. Mee Amaariffaan illee isin dubbisa kana. Amaariffaan illee dubbisa. Lakkoofsa 69 akkana jedha. እኛ አንተ ክርስቶስ የሕያው የእግዚአብሔር ልጅ እንደሆንክ አምነናል አውቀናልም ብሎ ምን አደረጉለት? መለሱለት። እሺ አማ ክርስቶስ ወጅና ገዱማ ደሙዳፍ ነምኒ ክርስቶስ ወጅና ገዱማ ደሙ ቀቡ ነማ ክርስቶስ ኢልማ ዋቀ ጅራት አትጂዴ ዱከማ አመኔ ዱዋል ኑማል ጎኔ ረጀደኒ አመኔራ ምርከኔፈኔ ረጀደኒ ጋፊ ዱጉማ ክርስቶስ ኢልማ ዋቀ ጅራታቲ ዱጉማ ክርስቶስ ኢልማ ዋቀ ጅራታቲ Doktorini adda barataa keessatti garuu dubbiin kun dhugaa miti obboloota koo maqaa akkas jedhu fudhate malee. Sababni isaa konseptiin sadan waaqa tokkummaa jedhuun isaan sadanuu bara wajjin jiranii maqammaan abbaa jedhu iyyuu maqa malee dhugama abbaa miti. Maqaan ilma jedhus maqaa fudhate malee dhugama ilma miti. Dhiifama mee abbaan kaasuu ta'an caala beekanii ilma jechu jedhu maqaa ta'uu hin danda'a. Ergamaan maal jedheeni Maariyaami. Ilman deessa maqaa isaa eenyu jedhii moggaas jedheen. Maqaa isaa Yesuus jedhii moggaas jedheen. Daandii Damaasqoo irratti gaafa Phaawulos ati eenyu jedhuun Kiristoos an ilma jedheeni. An eenyu jedheen. An Yesuus jedheeni mi? Yes, an Yesuus jedheen. Daandii Damaasqoo irratti akkuma qabamin. An Yesuus. Hojii ergamoota boqonnaa 9 irratti. Kanaaf Kiristoos kanaaf Yesuus kan jedhame ammoo Luqaas boqonnaa 1 irratti Yesuus jedhii moggaas kan jedheen eenyudha? Ergamaadha. Baay'ee gaariidha. Museen immoo maqaan kan kee eenyu jennaan kakuu moofaa keessatti maal jedhee deebisee Waaqayyo? Ani isa jiraataadha. Ani isa jiraataadha jedheen. Ani isa jiraataadha jedhiitii itti jedheen. Kiristoos immoo kakuu moofaa keessatti eenyu naan jettu gaafa jedhu ati ilma waaqa eenyuti? Waaqa jiraataati. Kanaaf obboloota koo Kiristoos ilma waaqa jiraataati jechuun Kiristoos sadarkaa isaa gabbuusuu hin taane eenyummaa isaa sirrii addunyaatti maal gochuudha? Labsuudha. Waaqni jiraataan abbaadha. Ilmi waaqa jiraataa eenyunni? Kiristoos Yesuusidha. Kun dubbii si dhiifnee gara eenyuu deemna nama jechisiisudha. Si dhiifnee gara eenyuu deemna namoonni jedhan ati ilma waaqa jiraata akka taate beenneerra mirkaneeffanneerra namoota jedhanidha. Kana macaafa qulqulluu keessatti waaqni tokko eenyunni? Abbaadha. Ilmi waaqa abbaa ammoo eenyudha? Ilmi waaqa jiraataa kan ta'e Kiristoos Yesuusidha. Dubbiin isaa nuuf jireenya. Dubbiin isaa hafuura. Jireenya bara baraa argachuudhaaf dubbii isaa nyaachuu qabna. Dubbii isaa akka bishaanii dhuguu qabna jechuudha. Hafuurri isaa hafuura keenya wajjin walii galuu qaba. Kiristoos karaa hafuura isaa nu keessa jiraachuu danda'uu qaba. Kun dhiiga isaa nyaachuudhaaf foon isaa dhiiga isaa dhuguudhaaf fi foon isaa nyaachuudha. Baay'ee namatti tola. 70 irraa Yesuus immoo an 12 keessan fo'adheera miti jedheen. Isin keessaa tokko garuu eenyu jedheen? Seexan. Akka ergaa amma barataa jiru kanatti seexana kan jedhu ati qulqulluu ilma waaqa jiraataati jedhee kan isaan amanneedha. Akka barnoota kanaatti, akka sarara kanaatti. Sababni isaa warri nu mirkaneeffanneerra jedhan si dhiifnee gara eenyu deemna warra jedhanidha. Afaaniffaan akkanallee jedhanii isa gurgurachuun jiramu hin jiru. Jira. Warra damee ta'ee damummaa ofiitiin dhaadatu duun taane warra ija godhatee samiin itti gammadu akka ta'an Waaqayyo nu gargaaru. Sababni isaa ija isaaniitiin isaan beektu waan jedhuuf. 71 kanas waa'ee Yihuudaa ilma Simoon nama biyya Keeriyoot sanaaf dubbate.
innoo warruma 12 keessaa tokkotu dabarsee isa kennuudhaaf jira ture jedha. Kanaaf obboloota koo dubbii dhugaa jireenya bara baraa kan ta'e dubbii ilma Waaqayyo kan Yesuus Kiristoos dhageenye itti jiraanne seenaa lafaa warra xumuran akka taanu Waaqayyo kan nageenya nuuf haa eebbisu.